Waaqni guddaa waaq jiraataan sinaa eebbisu gocha keessan inni qofaan na deebisu harmoolee abbootii keenya maanguddoon saba keenya dhaloota raaf waan gootan oolmaa himamoo hedduu dhaabdanee Tolegaan kabajamoof jaallatamoo daawwattoota keenya harka fuune torban akkuma waadaa isiniif seennee har'as kutaa lammaffaa qophii dirree wangeelaa irratti gaaffiif deebii luba Dr. Magarsaa Guutaa waliin isaan waliin gochaa turre har'a kutaa lammaffaa isaa isiniif qabannee dhiyaanneerra. Egaa gaaffiif deebii kana keessatti wantoota gurguddaa hedduu kaasaa turre. Torban muuxannoo jireenya isaanii bu'aa bayii waggoota 35 fuuldura turan. Har'arrammoo dhaabannee yommuu ilaallu maal fakkaatu isa jedhu karaa luba Dr. Magarsaa Guutaa isiniif dhiyeessaa turuun keenya ni yaadatama. Har'a kutaa lammaffaa isaa isiniif qabannee dhiyaanneerraa turtiin keessan hamma xumura sagantaa keenyaatti nu waliin ta'u. Hojjetaa kakuu haaraa, hojjetaa wangeela dhugaa, jabaaduu gatii dilba kee bakka argataa. Sadarkaa garagaraatti hoggansarra turtan. Mee hojii sana keessatti akkamiin yaadattu? Sadarkaa hoggansaa sanas sadarkaa hojii wangeelaa sanas akkamitti yaadattu laatu walumatti? Dr. Magarsaa maaliin beeku namoonni? Ta'u fayyaa ta'a gaaffii gaariidha. Sila waa'ee muuxannoo jireenyaa yookaas tajaajila ilaalchisee deemee seeminaariyaa na ga'eera. Seeminaariyaa na barsiisuun dhufe. Barsiisuun nan jaalladha, baay'ee natti tola. Hojiin barsiisuu konsila jedhee seeminaarii Chicaagootti kakuu moofaattiin maastersii hojjedhee dheera. Isas kakuu haaraas egaa iddoo kanatti barsiiseera. Erga mana hidhaatii qabnee maatii wajjin as geeddaramnee waldaan makaana Yesuus asitti nu waamanii seeminaarii ana barsiisaa ta'e waggaa 3 hojjedhee isa booddee barumsan sila jedhe Chicaagoo dhaqe. Achi deebi'ee utuun achi baraa jiru Sinodoosii dura Addis Ababaa Sinodoos jedhama ture. Tarii beektu biiroo isaa addana naannoo Tegee Manan kan jedhamu kana naannoo sana jira ammayyuu. Waamicha tokko naa godhe. Waamichi kun inni obboleessa tokko na baay'ee dhibantaa koo kan ta'e luba Bantii Garbaa kan jedhamu bichamaa turani. Utuun iddoo sanaa baraa jiru dadhaban gara Gooftaa dhaqan. Achi taa'een gadde baay'een boo'e baay'ee wal jaallanna. Yeroo inni fuudhee miinzeen ture wajjiniinis hojjetaa turre. Erga inni dadhabee gara Gooftaa dhaqeetii lubi tokko ittaanaa Sinodoos pirezidaantii Addis Ababaa Sinodoosii kan turan luba Dr. Dabalaa Birrii xalaanatti ergani tuun achi baraa jiru. Ilaa obboleessi keenya gara Gooftaa dhaqaniiru nama Sinodoosii ana geggeessuu barbaannaa adaraatti yaada sirra kaa'achaa jirraa. Akkati dhuftus hin beekna erga maastersii kee fixxeedhan. Ilaalee battalatti deebiin kenna. Maal obboleessa koo kana dhiisi. Anaan seminaariin na erge. Kanaaf ani hin danda'u. Karaa kan biraa Waaqayyo sidii kenna nama Waaqayyoon kan addaa jedheen deebii kenna. An fixeera jedheen taa'e. Ji'a bitootessa gara dhumaati natti fakkaata. Halkan sa'atii 9 achitti. Chicago time. Halkan 9tti silkiin naa bilbilama. Silkiin kun karaa lubi Dr. Dabalaan nama beekan tokko silkii isaa qabu turanii karaa isaa dabalan. Silkii isaaf dabalame kana silkii kootti dabarsa. Transferii godhee jennaan yeroon kaasu luba Dr. Dabalaadha. Maal Dr. Dabala maal taatani? Lakkii qeessi daraanuma rakkannee laa Sinodoos gubaa'eenii walga'iitti jira. Nama Sinodoos yana geggeessu. Ammayyuu rakkataa jirraa nuun irraanfanne illee deebii laatteetta. Nu ammayyuu irraanfanne Waaqayyo si barbaada inni numa amanne. Kanaaf adaraasiin jennelaa waan jennu hin qabnu Sinodoos gubaa'ee irratti taa'aa jirra laamma. Filannoon immoo bor kana ta'a. Waan hin jedhu wallaale. Warra manaa yeroo sanaa dhuftee na bira turte giraajuweeshiniidhaaf. Mucaa keenya manni guddatee jira isa fiddee wajjiniin turre.
Maanni naan jette ilaa akkas jechaa jiru deebii kenneera kanaan dura maalan godha kana ammas diduun narra jira innaani ilaameet jecha cimaa dubbatte jechi dubartoota gorsa cimaadha baay'ee namatti amma tachi jirtaayyuu na filaayette dubbatte amma kana lafa amma kana kutee waaqayyo tosi waamaa jira tole jedhiette warra manaa keessa warra manaa qoje achi jirtaayyuu mul'attee na filaayette moo hin danda'atte deebii laatteetta waaqayyo moo si barbaade erga jedhani fudhadhu malee maal goota waaqayyoon hin didiniitti akka boo'us ta'een isa booddee utuma dudubbannu waan tsaafiin sinoodoosis jiru satti kenne Dr. Dabalaan innis immoo maal ogeessuma garsa kana nu gargaareedha egaa isheen na gorsite gorsa ishee fudhadheeni haa ta'u waaqayyoof sabisaa yoo fudhatan seeminariin na erges yoo fudhate seeminarii gaafanne irreedha amma tokko barsiisu jedhee nutti dubbate seeminarii gaafanne haa ta'u kanaanan fudhadhe sinoodos pirezidaantii ta'een dhufee amma tokko barsiisu waayaa innaan danda'amne sinoodosiin hojiinsaa cimaadha sababii ta'eef amma waa barreessaan jira barreessuu kana keessatti kana caqaseera maalan jedhee waamicha galaana gamatti dhufe jedheen caafe mata dureen isaa kan sinoodosii kanaawo a call that came across the oceans jedheen caafe waamicha waaqayyooti of jajuu miti lafan hin jirretti waamichi baay'ee naa ta'e manni waaqayyoo waamicha kan irraa baqatanidha itti gaafatamni guddaan kun Museen hin baqate ani hin danda'u gooftaa nama kan biraa waami jedhe waaqayyo si haa waamu sabni isaa si haa waamu yaade karaan kootii qabeen dubbadha kana gaa sinoodosii kana keessaa gara waggaa lamaa walakkaan geggeesse iddoo garaa garaa dhaqee saba kaa baay'ee sinoodosii guddataa turedha ammas guddataa jira tun termii tokko waggaa afurituun hin fixine biiroo waajjira olaanaa makaana Yesuusitti kaadhimamaa godhana dhiyeessan sinoodosii dhumti suni maaliif xalaa adda addaatti sinoodosotatti darbe yeroo sanaa iddoon barreessaa olaanaa yookiis xaqilaa tsaafi jeneraal sekireetarii erga lubii Dr. Guddinaa Tumsaa kan jedhaman nama cimaa geggeessituu cimaa waldaa kana cimsanii dhaaban keessaa tokko turani erga isaan qabamanii dargiin egaa ajjeese booddee iddoon xaqilaa tsaafi qabatti waldaan eegaa turte gara waggaa 13-14 ol iddoo sanatti nama barbaanna kan jedhamutu murteessite waldaan sinoodosii keenya xalaan as dhufe iddoo adda addaas dhaqee kana booddee siinii kaandideetii gochuu barbaannaa jedhanii sinood ofiisersiin keenya achi sinoodosii kana keessa lakkisaan hin barbaadu kana raawwannaan songanayyuu nagaan raawwannaa barsiisa koottan deebi'a lakki si ergina malee yeroon cheerii gochaan ture walgahii isaa sinood ofiisersi cheerii gochaan ture egaa meetii nu mormaa jirta mikittiilee na geggeessu nu turiidha mikittiliitti hin gadhiise haa ta'u murteessanii kaandideetii godhina erganii haa ta'u yeroonsaa yeroo ga'u ammas kan si dinqu koree olaanaa waannaa komitee kan jedhamu waldaa makaana Yesuus executive committee yeroon filannoo godheenna waame ammas eessan jira Jarmaniin jira hojiidhaaf dhaqee Jarmaniin jira hojiidhuma waldaa hojii sinoodosii sanaaf dhaqee iddoo tokko Maarboor bakkeedha anachi taa'ee laa akkasuma milladhee fuula of agarsiisee utuma jiraadhe iyyuu agarsiisu malee bakkee ilaa waamicha kanaan gatii guddaan itti kenna waaqayyotu waama yeroo isaatti achitti barreessaa olaanaa Maamree Silashii Walda Mikaa'el jedhamu gara gooftaa dhaqaniiru faaksinaa ergan iddoo jirru sanatti mareetti torre paartinersii hojii sinoodosii na gargaaran mucoolii hiyyeessota ta'anii gargaaraa turanii street children waan akkasii ammayyuu gargaaraa jiru waaqa isaan gargaaru achi turre faaksinaa ergan dafiitii amma danda'ametti xumurii deebi'ii barreessaa olaanaa makaana Yesuus godhee waannaa komiteen sifileeraa dafii kottuuti iddoo kee akkatti nama bu'u sinodos pirezidaantii irratti hojjennaa dafii amma danda'ametti deebi'eera dubbisu
sagalee cimaadhaan filatamte akkasuma akkasii. Haa ta'u achi taa'een xinnoo natti hin tolle maal taateedha warri wajjin walga'iitti jirru jennaan egaa dhossuun naan danda'amne waan akkas akkasiiti. Oh congratulations faranjiin immoo waama argee dafee congratulations this is good jedhan. Haa ta'u walga'ii keenya finnee deebinee gallee haala mijeessinee pirezidaantiin kan biraa filatameen ol darbe September 1 kaase al sadiin filatame Xaqilaay Tsaafii ta'e barreessaa olaanaa al sadii jabina koo miti maaliif miti garuu gargaarsa Waaqayyooti waggaa 13 guutuu Xaqilaay Tsaafii ta'e akkatama biirii qabattu kana biiriin utuu harkaan bu'in hojii waldaa dokumentii waldaa xalaa waldaa poolisii adda addaa jedhii maal jedhii hojii cimaa ture baay'isee hojii cimaa 101 items itti faranjiin hojiin Xaqilaay Tsaafii ammayyuu immoo caalaatti cimee jira ba'aa cimaa fannoo cimaa iddoon itti baadhe keessaa tokko immoo sadarkaa kanatti rakkina adda addaa baannee waan adda addaa baannee amma maqaan madaa'iin darba waa'ee rakkina afaanii tokko irratti magaalaa kana keessatti kan taane afaan Oromoon waaqessuu kan jedhamu amantoonni keenya gaafatan tokko tarii qorattaniitu ta'a. Gadi fageenyaan itti lixu isarratti baay'ee rakkina guddaan nutti uumame. Iddoo sanatti anii fi pirezidaantii kan ta'an yeroo sana lubii Yaadasaa Daabaas anis baay'ee rakkina baay'ee keessa darbine. Kana hubachiisuun qaama ilaalu hundumaa mootummaa biratti paartinersii biyya alaa biratti amantoota magaalaa kana keessa jiran keessumaa waldoota ja'a kana keessatti macaafi 2-3 kan irratti barreeffamudha. Obsaan Waaqayyo keessa nu dabarse amma waldaan deebitee tokko taateetti yeroo sana gargar cabanii waldaa addaa dhaabbatanii waldaa makanayyuu maqaa makaan Yesuusin dhaabbatanii maqaa kanaan immoo erga dhaabbattu ta'e immoo dhaabbatan jennee falmine gita adda addaatti tokko moo lamatti isaanii faradamee kaffatanyaa firdi beetiitti maqaa makaan Yesuus deebisaa kan jedhamu murtaa'e ilaarruma kanallee caafaan jira. Maqaa makaan Yesuus Itoophiyaa Wangeelaawwiiti Beetikiristiyaan makaan Yesuus durii jalqabee 61 jalqabee maqaa isheetii Addis Ababaanna Akkaabaabii jedhan makaan Yesuus jedhan. Kana dhumarratti maqaawanii wanni ta'a rakkina ga'a waldattii kanarraan kan jedhu firdi beetiinis murteesse. Haa ta'u murtoo dhumaati waldaa kanaaf murtaa'e qabeenya isaan qabatanii turanis gara waldaa ja'a iddoo adda addaas ture rakkinni isaa bal'aadha. Kan hundaa keessa waa'een maqaas waldaa kanaaf murtaa'e waa'een qabeenya ishees biildiing waldaa kanaaf murtaa'e. Booddee murtoo kana qabattee waldaan mana keessaa naa ba'aas hin jenne Waaqayyo dinqii hojjetamas. Walitti bu'iinsi kun kan inni uumamu namoota afaan biraatiin waaqeffatanii wajjiniin immoo eenyu wajjin ilaala? Jiru keessa egaa silallee gadi fageenyaan ittiin bu'uun jedhee erga gaafattee nuun mormaa kan turani yaadi isaanitti mormaa turanii waldaan kun fakkeenyaaf inni tokko maal jedhee saba adda addaatu jira saba qomoo 10 ol qomoo 12 oltu waldaa kana keessatti waaqeffata afaan ittiin waaqeffannu Amaariffaa isumaan itti fufna isa tokkoof yoo laanne tokko immoo bor gaafata tokko immoo gaaffii kan biraa fida waan akkasii kana jedhan jalqaba Oromoon gaafatee fi Oromoodhaaf murtaa'e miti waannaa komiitiin kan murteesse 93 irratti ka'umsa kanaan jedheetu afaan saaniin afaan ofii waaqeffachuun cubbuun qabu sabas gargariniiru waliigaltee uumaati amantoota hubachiisaa barsiisaa warra gaafataniif afaan saaniin warra gaafataniif haa kennamu jedhee koree olaanaa. Isuma kana hin kennamu noon fudhannu jedhan. Waldoota jiru waldaa lama keessumaa kan jedhe waldaa lama. Diiru tokkommayyuu mormaa jira baay'ee. Haa ta'u isaan keessaas namoonni tokko giruuppii uumanii kanarratti beessa godhee kan qabsaa'an turaniiru. Nuun mormuudhaaf. Seenaan isaa dheeraadha. Iddoo adda addaatti rakkina kan nurraan ga'eedha.
gara mana mootummaatti kan nu geessedha. Firdi beetii garaa garaatti kan nu geessedha. Biyya alaatti deemnee paartinersii keenya tokko tokko amma kanarratti nu gufatan irra ga'anii iddoo fagoo nu geesse. Dhumarratti Waaqayyo karaa nagaa ammoo deebisee xumuree gabaabaatti hin dubbadhe. Dhibba keessaa persentii tokko yoo hin dubbanne waa'ee kana. Macaafa 2-3 caafama dheeraa irratti waa caafaan jiramu ofii kootti gaaf tokko hin argisu ta'a. Waaqayyo dhumarratti karaa maalii fida? Biyya alaa kan jiran geggeessitoota maqaan Yesuus kan turan ammayyuu jiru. Pirezidaantii maqaan Yesuus kan turan lubatti afaan hojiidhaaf dhaqanii achitti wal arganii. Waldaan kun amma yoomitti hirmamtee teessi waan adda addaa dhaga'aa jirra. Waldaan kun rakkina keessa jirti ammayyuu. Rakkinni kun ammayyuu waldatti miidhaa jira. Maal ta'a yoo dubbanne asitti dubbanne nuyi walitti araaramne warra addanaa rakkina uumaa turanidha kaan. Asitti waan araaraa kan didanii deemanidha kaan. Lubatti afaan pirezidaantii turaniiru. Nutti dhaga'ame. Waan irra dogoggorri irra darbine tokko tokko nutti dhaga'ame kottaan dubbanna. Achitti baay'ee walitti dubbatanii kan jedhu dhugaanuu ba'aniiru. Dhumarratti walii galan. Boo'anii walitti boo'anii araaraman. Ameerikaatti jalqabe Waaqayyo. As waldaa isaa deebisee tokko gochuuf Ameerikaatti jalqabe hojii. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Hin dhufanii piroogiraamii baafatanii kan ammoo dhugaamatti kan cimsanii dubbatan amma warra araara dhufanii dubbatan keessaa tokko ture lubii Dooktor Gammachiise. Waaqayyo ammayyuu eebbisu. Hojii kanas eebbisu. Dhufanii dudubbatanii. Wal qabatanii dhufan. Jalqaba caafataan erga inni waan akkasii yaadne Waaqayyo kana nutti agarsiise. Isin bira dhufuu barbaanna nu simattu. Karaa keenya karaa maqaan Yesuus ani hojii gadhiisee soorama ba'eera dubbatanii simannaa jedhan. Warri sunis immoo haa ta'uun simannaa jedhan xinnoo ishee wanni ta'aniiru jechuun dhagaan simannaa kottaa jedhan. Hin dhufanii walitti qabamuu jalqaba warra geggeessitoota waldaa kiristaanaa maqaan Yesuusii waldaa kiristaanaa Finfinnee naannoo ishee jedhaman walitti qabanii gara guyyaa 3-4 halkanitti dubbatanii waan irratti walii morman hunduma isaa sukkuumanii walii galchanii erga isaa wal simatanii booddee as keessa namoota jiran amantoota jiran jalqaba hojjetoota luboota hojjetoota wangeelaa jaarsolii waldaa dhumarratti immoo amantoota hundumaa waamanii dinqii hojjete Waaqayyo boo'anii galaa yeroo akkasitti kaan nutti fakkaate waldaan kun waa'ee afaaniitiif kan isheen jette garmalee hubannee hubachiifne kanarraan geenye nuu dhiisa balleessineerraa nuu dhiisa jedhanii araarre nus karaa keenya dubbanne kan nutti dhaga'ame waan dogoggorre jira nus waan dogoggorre jira kana deemsa keessa wanti ta'e jira walii dhiifna walitti marminee boonye galgala sana na yaada Addis Ababa maqaan Yesuusitti ta'e boo'ichaaf walitti marminee boo'ichaaf dubbachuu dadhabne Waaqayyo boo'ichaan walitti nu deebise imimmaaniin walitti nu deebise Waaqayyo maqaan Yesuusin deebisee tokko godhe durii nama gaddisiisa bara kana walii kadhachuu dhiisanii kaanii waldaa irratti madaa kan dabalan jiru. Matseetii garaa garaatu waldaa kana baay'ee ceephaa ture. Yeroo gargar ba'aa turre gargar baanee turre sana baay'ee karaa kan biraas immoo gaazexaan garaa garaas immoo tarii maqaan Yesuus keenya saba keenya waan deeggaran fakkaatanii isaanis abiddatti qabsiisaa turan. Innis gaariin turre badaa wanniidhaan hin fudhan. Bi'iriin kiristaanota waraanuudhaaf irra ooluun jira gaaffiidhanaaf garuu nu waraanaa turan. Biiriidhaan nu waraanaa turan kiristaanaawii gaazexaan waraanaa turan waraansa cimaa ilaalaa waan isaan ta'an har'a immoo akkas ta'anii kuni baay'ee nu gaddisee bara kana tarii dhaloonni haaraan gaazexaa qopheeffachuun xuruudha matseetii qopheeffachuun barumsa kan namaa kennu jijjiiru gaarii kan ta'an garuu gartee qabatanii waldaa kan waraanaa turan biiriin kiristaanotaa biiriin keessan wangeela halallafu wangeela irratti wanni waliin fudhatin dubbii sobaan tsaafin
caafamaa ture sababii ta'eef. Nu waraanaa ture sababii ta'eef. Maaliif kana dubbadhaa? Fannoo baanne keessa darbine. Yeroo dubbannu Oromoo duwwaadhaaf dubbanne miti akka isin murtoofne. Isin Oromoo bakka buutanii sababiichi jirtaniif Oromootatu nu miidhaa jira. Paartinersii tokko tokkotti akka itti himanii dhuguma isintu miidhaa jira miti. Haa ta'u pirezidaantiin Oromoodhaanis Oromoon ture. Maamiriyaa direektaroonni tokko tokkos Oromoo turanii kan biraas turaniiru. Nuyi karaa lachuu sukkuumamaa turre. Anis pirezidaantiin yeroo sanaas isaanitti kan aanan pirezidaantii sukkuumamaa turre. Sabni keenya bakkaan nuu ga'u didda wanta kanaa. Karaa ka tokkotti caafatamaa manatti naa ergaa turan naa arrabsanii. Ijoollee kootti kennanii. Ati dhimma hin baaftu. Nu hojjetaa hin jirtu jedhanii. Eessaa fuutan ijoollee kana? Tokkotu nutti kennee deema. Maal kaa fuutan lammaffaan fuudhinaa. Na arrabsu caafata namootuma keenya. Jarri sunis akkuma kana. Muka warri gulamaan jedhan gidduudhaan rigamaa turre. Waaqayyo garuu obsa nuu kenne. Nagaadhaan xumure. November 2006 kaasee amma sooramarra hin jira. Waldaanis walitti deebiteetti. Waldaanis fayyiteetti ija koonnaa agarsiisa. Araara kana keessaa immoo Koreen araaraa Ameerikaatii dhufaniiru jedheera. Asiis immoo Koreen hojii raawwachiisu araara raawwachiisu kaa'ameera. Koreen tokko ture warra Ameerikaatii dhufan sana duukaa kan hojjetu. Koree sanattis miseensan turen. Koree araaraa keessattis Waaqayyo ga'ee naa kenne. Kanaaf Waaqayyoof galannaa ta'u nagaan na xumursiisee. Macaafani caafaa jiru keessaa mata dureen kennee fi tarii of jajuullee fakkaata malee. Finishing well in jedha. Finishing well. Xumura gaarii. Caafaan jedhama. Waaqayyo gaafii xaannaaf baasu. Akkasitti immoo ergan soorama ba'eegaa karaa garaa amma tokko masiyaalii godhee. Hojjetaa kakuu haaraa, hojjetaa wangeela dhugaa, jabaaduu gatii dilba kee bakka argataa. Tole lubii Dooktar Magarsaan kaleessarra wantooti turan wantoota ciccimaa haala hin mijannee bu'aa bayii rakkinni namoota tajaajilan akkasumas namoota tajaajilaman irratti illee gadi bu'ee wantoonni gurguddaan namoonni akka waaqeffanneef akka sadarkaa dhuunfaatti illee duukaa deemamee to'atamaa ari'atamaa gurguddaan akka turan nuuf kaastaniittu. Har'arra dhaabatanii yeroo laaltan yeroo sanaaf yeroo ammaa akkamittiin ilaaltu laata? Tole gaaffii gaariidha. Waaqayyoo isa duriis na agarsiisee namoota gita koo jiranis agarsiisee warra jireenyatti jiranis mootummaa sadii keessa jiraanneerra mootummaa Haile Sillaasee, mootummaa Dargii, mootummaa EPRDF wanni isaatti gaa kana sadanuu keessa jiraanne yeroo kanaan Waaqayyo nu ga'e baroota darbanii waldaan rakkina guddaa keessa turte sila gabaabaatti sankootii dubbadheera. Abboonni keenya immoo kan keenya caalu keessa darbanii wangeelaa lallabuudhaaf yerootti itti gaafatamni guddaan ture. Bara Dargiis immoo rakkina ture xinnoo ishee dubbadheera. Baay'ee isaa hin dubbanne xinnoon dubbadhe. Bara kana yeroo san wangeelatti jabaachuun fannoo baachuu maal akka ta'e amantoonni baay'ee hubataa turan galaafii ture. Kiristoosiif jedhanii inni hubate ibidda keessa qoramsa keessa dhaabatee hidhamaa itti gaafatama kana fudhataa. Bara kanallee barri gaariidha. Konkolaataan adda addaa jira. Bara sana lafa deemanii miilli isaanii kan kaanii sharaadhumallee qaban turan abboonni kun lafa deemanii beela'anii dheebotanii amantoota biraa ga'aa iddootti gaafatamaa immoo akkuma kana yeroo dheeraa 7 7 3 deemanii Finfinnee kana kan dhufan turaniiru abboon lafa deemanii kun aarsaa guddaadha. Kanaaf wangeelli itti mi'aa ture gatii itti baasan sababii ta'ee fi Kiristoosiif jedhanii akkas ture. Nus immoo amma tokko keessaati amma gita isaaniitti hojjenne jedhee waan hin dubbadhu hin qabu. Garuu carraa Waaqayyo nuu kenne amma tokko dhamaaneerra inni darbe akkas ture. Maa inni seenaa darbe irraa hin barra.
dhaloonni haaraan baruutu irra jira seenaa darbeerra. Maaliif biyyi lafaa har'a uumamte miti. Amantiin kiristiyaanaas immoo har'a jalqabe miti. Gara waggaa 2000 olitti kakuu moofaa dabalatee 3,000 ol. Seenaa darbe dubbachuu kana tarii dhaloonni haaraanii attamitti hubatalaa kan jedhu kan kaanii yeroo dhaga'u amma maal goone isa duriidha kan kaani. Gowwaatu kana jedha. Inni akkas jedhu har'a dhalate miti. Tu gaafatte yoom dhalatte? Erga dhaladhe kun waggaa 20 isa durii mini reedha. Isa durii miti achi kaata miti. Inni durii ka'umsa. Hundeedha. Isa durii dubbanneetu isarraa immoo har'as Waaqayyo immoo seenaa haaraa hojjeta. Kun sirriidha. Sanarraa barra Waaqayyoonni kaleessa nu gargaareedha ergamaan Phaawulos. Inni rakkina akkasii keessa nu dabarsa har'as nu gargaare har'as immoo jennaga. Har'a dhaloonni jiru carraa guddaa qabaanus keessaa qaba. Waa'ee amantii ofii dubbachuuf beeksisuuf carraa gaariitu jira. Wal ga'anii waaqessuuf guyyaa hojiiti kuni waaqessuun dandeessan jedhamee akka durii baay'een dubbatamu. Jira hojii hojjechuun barbaachisaa akka ta'e mootummaan kunis hin dubbata. Guddachuun nurra jira hin dubbata gaariidha. Malee amantoota dhiphisaan jiru. Carraa gaariidha. Carraa kana waan nu hubadhu carraa kanatti immoo gar malee maayii ba'aa jirra. Bara kana waan gaarii nuu kenne dur walitti qabamnee walii kadhanna walitti boonya turre amma gargar ba'u tu salphata. Mootichi Daawit al tokko mul'atan argeedha. Mul'ati hummaan saba kana naanna'inaa lakkaa'edha Iyoo'aabiin. Amma man qaba laata loltummaa man qaba naa lakkaa'inaan gooftaa koo Waaqayyo saba isaa baay'isu maaliif kana yaaddanii dhaqiisiin jedheeraa. Egaa mootii dhabnee ajaja mootiitti naanna'ee lakkaa'ee dhumarratti gara ji'a 9 fakkaata naanna'ee fideetti. Kana booddee Waaqayyo itti dheekkame. Mul'atan taane argite. Eewutu saba kana lakkaa'isiin jedhe. Humna keetiin hojjetaa turte natoo si waame man jedhu Waaqayyo itti dheekkame. Harka diinaatti kufur harka keettan kufa gooftaa kun natu balleesse. 70,000 sabni erga dhume booddeedha kun. Mul'atan taane arguurraa kan ka'e 70,000 dhume ergamaa Waaqayyooti. Hin ajajame chana farisee dhuudha dhayicha. Ilaalaa mul'atin taane waldaa miidha. Mul'ata waldaa dukkaneessa. Mul'ati hin qoratama hin ilaalama samirratti walii galuu qaba. Fudhachuu qaba murteessee fudhachuu qaba. Mul'ata koo jedhama nam tokkotu mul'ata koo gidditti dhiiba. Balbala kanan cabsee ba'aadha. Balbala kana cabsuun hin barbaachisu. Banuun hin danda'ama walii galanii. Ana argadhe mul'ata koo harkatti dukkaneessitu. Ministiriin banadha maalan godhadha. Haa ta'u ministiriin xuruudha akeeka gaariif taana. Kanan argu garuu inni ministirii biru kaan waldaa irra tarkaanfatee kan darbeedha. Jaarsoliin gorsanii yookiis paastoriin tokko gorsee mataa raasee ba'a. Dorgommiin taanetti jirra. Phaawulos akkas jedhe al tokko. Mee hundumtuu wangeela kana Kiristoosiin dhugaa ba'uu barbaadu hojjetaa jiru. Karaa kamisa ta'u kanas haa ta'u Kiristoos lallabamu nan gammadaa'edha. Waldaa Waaqayyoo kan balleessu Waaqayyo isa balleessaa'edha sagalee cimaa dubbata Phaawulos biti. Garmalee waldaa Waaqayyoo kan gargar baasani har'a sodaachuutu isaaniirra jira. Dhaloonni haaraan dargaggoonni keenya bara kana mul'ata qabna kan jedhani. Ministirii adda addaa banna kan jedhani waldaa wajjin walii hagalan. Gorsi koo kana. Waldaa kana eewutu dhaabe. Kiristoostu dhaabe dhiiga isaatiin. Hoolota isaati. Abbaan akka barbaade gochuu hin danda'u. Keessattis waan barbaade jijjiiratee waan barbaade gochuun itti gaafatama guddaa qaba. Kanaaf carraa guddaa jiru kanatti garmalee kamaa hin baane. Akka of eeggannoon karaa koo gorsa cimaa kennuu barbaada. Waaqayyo hubannaa nuuf haa kennu. Hojjetaa kakuu haaraa, hojjetaa wangeela dhugaa, jabaaduu gatii jilba kee bakka argataa. Mee luba Dookter Magarsaan amma haala maaliirra jiru maatiidhaan isii sooruma baay'eera jettanii tajaajilaan isa ta'u wantoonni isin amma isin irra jirtan maal fakkaata laata? Gaariidha. Waaqayyo nu jiraachisee bara manaa koo wajjin
ijoollota keenya ijoollee durbaa lama jalqaba waaqayyo nuu kenne jedheera silatti innoo ishee caqaseera. Isaan heerumanii mana dhaabbataniiru. Tokko addanuma jiru. Maatiin tokko immoo Ameerikaa jiru. Akkoo akaakayyuu argineerra ijoollee 4. Mucaan keenya dhiiraa immoo mana jira immoo wajjin hin jirra. Ministarii boriftaan egaa beeka karaarra bu'aa. Jennaa waaqayyo karaa kanas nu eebbiseera. Ergan soorama ba'ee Noovembar 2006 jalqabee hojii waldaa hojjetaan jira. Jecha tokkotu jira. Luboonni hojjetoonni wangeelaas isatti mindaa kaffalanii payroll isa jedhamu irraatii ka'u malee hojii wangeelaa irraan ka'anii kan jedhamu jira. Jechi kun dhugaadha. Achirraa kaanee karaa kan biraa payrollii kan biraa nuu kenne waaqayyo. Sooramatti waan nuu kennamu jiru waldaa keenya guddaa galateeffannaa. Warra sooramtootaaf amma hojii jalqaba kaaftee mul'ata gaarii qabaatteetu 1972 kaaftee lakkoofsa addunyaatti boordii pensionii skiim kan jedhamanii warra sooramtootaaf horii damoozarraa yeroo yerootti kutaa damoozaa hojjetaan argaturraa kutaa ofiisitti dabalaa kaa'aa akkasitti jira. Kanaan waaqayyo nu sooraa jira. Waldaan keenya nu sooraa jirti. Gargaarsa waaqayyoon isa kanas rakkina ammaa jireenyi biyya kana keessaa gaa ulfaataa yoo ta'u akkuma akka isheetti takka dubbanna akka guungumuus hin taana. Maal akkas ta'e isheen duri shilingii tokko har'a birrii 5 ta'ee oo jedhamudha jenne waaqayyo jiraataadha. Waaqayyo teessoo isaarra jira jennaa nu sooraa jira waaqayyo. Hojii waldaa keessattis waldaa nama miseensaatti ta'ee jiru waldaa Furii Makaana Yesuusi achitti miseensa nan lallabaa nan barsiisaa qeesiin tokko kan hojjetu nan hojjedha. Jaarsolii waldaa dura taa'aas ta'ee waggaa 4 hojjedheera. Isa kanarratti waaqayyo waldatti kana karaa koos karaa maanguddoota kan biraas karaa amantootaas walii gallee waldaa kana dhugaamatti beessanuu dhaabee keessatti waaqeffataa jirra. Sibiriidhaa waaqeffataa jirra gaa jennee amanna. Sibirii jechuun akka waldaa Makaana Yesuus hojii isheen kaa'atetti luboonni adda addaa jiru. Iyyuma isaan qabnu. Waaqayyoon hin galateeffanna. Hojii kan biraas ergasii waan waldaan itti na bobbaafte hin dinne waan hin dideen qabu. Amma ammaa kanatti waggoota 8 darbanii fi dura taa'aa boordii tiyooloogii fi misiyoonii waldaa Makaana Yesuus dura taa'aa ta'e nama ammaatti gaggeessaa jira. Qaama guddaadha boordiin kun. Jireenya waldaa, doktiriinii waldaa, waaqessuu waldaa. Waldaan kun kan isheen qabdu dhimma tiyooloogii ilaalchisee wanta dubbatamu, wanta murtaa'u biyya alaajin illee waldaan kun kan isheen hojjettu keessumaa dura taa'ummaa koo keessatti wanti ciccimaa nuyi dubbannee murteessine keessaa 2 yoo maqaa dha'e kun sirrii miti dhiisaa jennee warra wajjiniin hojjetaa turre misiyoononni adda addaa jiru. Waa'ee fuudhaaf heerumaa dalga ta'e dubbiin waaqayyoo hin ayyamne dhibbatti mormuti lakkii kun akkas miti jedhanii dubbachuun isaallee masaalfachiisa. Isa kana dhiiraaf dhiira dubartiif dubartii maal taatan jaranaa jennee wajjin dubbachuu jalqabne dhiisaa wanta kana tokkummaan keenya dubbii waaqayyoo irratti hundaa'e dhiisaa wanta kana inni waldaan keenya baay'ee yeroo baay'ee caaftetti ergite hin didani. Nuyi mirga namaatti hin buunu. Mirga namaatti amma bara kana dubbii waaqayyoo dhiisaniitu mirga namaa xuruudha. Mirgi namaa isa keessa baadha inni kun anaaf. Inni kan biraa mirga isuma gitatti argamuun irra jiru iyyuu argataa jira reefu. Inni kun keessa ba'aadha. Kanaaf isa kanaan mormaa turree caafata sitti ergine ilaa dubbii waaqayyoo akkana jedhennaan isinii nuufis nuu galaam isinis hin jettan kun utuu isinii galeetii waaqayyoo addaamiif addaamin hin uumne hewaaniif immoo hewaaniin hin uumne mitire kana jedha dubbii waaqayyoo addaamiin uume cinaacha isaa keessaa hewaaniin immoo tolchee isatti kenne dhiiraaf dubartii jedha. Waldaan keenya kana dhugoonfatti dakkisaa dhiisaa jennee kaawunsilii Makaana Yesuus irratti boordii kanatu hojjetee caafata dhiyeesse didanii kana booddee egaa walii wajjin jiraachuu hin dandeenyu. Waldaan keenya amma tokkummaa kana kutteetti. Tokkummaa namoota akkas godhanii. Swiidinii jin kutteetti. Ameerikaa jin kutteetti.
Ameerikaa amma tokko jechuudha. Evangeelikaan Luuteraan Cheerchiin Ameerikaa hin dhiibnu marga namaatiidhaan egaa dhaabneerra nuyi jennee dhaabne ammayyuu dubbiin isaatti fufaa jira. Deebiidhuma kennaa jirra. Kana keessaan gahee kan qabaadhu Waaqayyo carraa naa kennee mammaatti hojjetaan jira. Waaqayyoon dubbata. Waaqayyo kan dubbatu waldaatti dubbatee dur ergamoota qulqullootatti dubbatee barreesse macaafa qulqullootatu caafe. Isayyuu macaafni qulqulluun caafata adda addaatu ture yeroo sana kan ittiin dorgoman keessaa saccaatee waldaan kun hin ta'u hafuura qulqulluudhaan geggeeffame miti yaada uumuu yaadaati jedhanii apookiriifaa jedhama warri dirsatiidhuma addaati jedhanii keessaa qulqulleessitee macaafa qulqulluu 66 kana keessa kakuu moofaa 39 kakuu haaraan 27 waldoonni tokko jiru 73 apookiriifaa kana keessaa kan fudhatanii 81 kan fudhatan jiru haa ta'u warri wangeelaa 66 kana Waaqayyo raajii cimaa dubbachuu yoo barbaanne kana keessaa dubbii Waaqayyoo keessaan dubbannu dubbii Waaqayyoo qulqulloonni caafan kana keessaa dubbannu kan kaanii dan dubbisa amma gidduu ana macaafa tokkoon dubbisa macaafa qulqulluu kun miti amma haaraadhuman dubbadhaa kan jedhan jiru jedhama dhageen dhaggeeffani caafatarraa dubbise jiru macaaficha achi gateetu achi kaa'eetu amma qaxitaa'ee isa dhufe kanan dubbadha malee kun kan yeroon itti darbeedha waan akkasii kun abaarsa Waaqayyo nurraa ifatu abaarsa dubbii Waaqayyoo alanni dubbatu anaaf ergamaa Waaqayyoo miti naa dhiisa kan biraati malee dubbii Waaqayyoo qulqulluu kakuu moofaan kakuu haaraan qulqulluu somni kan keessan jirre barsiisaaf waaqessuuf qulqulluu kan ta'e dhugaa kan ta'e waldaan keenya kana fudhatti. Beeksisi adda addaas immoo jira kan ergamootaa kan Niiqiyaa kan Atinaatiyos kan jedhamu waldaa wanni taati. Ogisburg Hayimaanoota Magalicaa kan jennu san jijjiiramin kan jennus qabna. Hundee qabdi waldaa'uun hundee kana irratti amantoota ishee eegdi. Kanaaf kana eegsifna boordii kana keessatti Waaqayyo kana irratti na gargaaraa jira. Itti dabalee dhuma irratti kan dubbadhu tokko Ethiopian Graduate School of Theology kan jedhamu Saarbeetti kana jira. Argitaniittu waldootatu waliigalee dhaabbate dura taa'an ture jalqaba yeroo inni yaadi isaa ka'e boordi sabsaabiin ture achittis gara waggaa 4tiif mana barumsaa guddaa ta'eera graduate studies baay'eetti gammanna kan qabanii waldaa Makaana Yesuus waldaa Qaala Hiwotii fi Wangeelaawiyaan Abiyaata Kiristiyaanaat kana sadantu waliigalee dhaabbate dirijitii guddaadha. Achi keessatti mana tokko Waaqayyo ga'ee naa kenne ergani soorama ba'ees immoo boorda baalii ta'ee gara waggaa 4 hojjedhe. Seminarii kanaas immoo barsiisaan jira dubbii Waaqayyoo silallee maqaa dhoofne yeroo jalqabaatti natti fakkaata barsiisaan jira. Taa'aan jiru barsiisaa barreessaan jira. Seenaa jireenya koos barreessaan jira. Boriftaan hin baay'ee namana waldaa Waaqayyoo keessaas lallabaan jira. Kanaaf galanni Waaqayyoo haa ta'u. Hojjetaa kakuu haaraa, hojjetaa wangeela dhugaa, jabaaduu gatii jilba kee fakkataa argataa. Tole kabajamoof jaallatamoo daawwattoota keenya gaaffiif deebii luba Dr. Magarsaa Guutaa waliin haalota bu'aa bayii isaan dabarsan qophii dirree wangeelaa irratti gaaffiif deebii isaan waliin goone isiniif dhiyeessaa jira. Egaa gaaffiif deebiin keenya ammas hin xumuramne turtiin keessan waliin haa ta'u. Hojjetaa kakuu haaraa, hojjetaa wangeela dhugaa, jabaaduu gatii jilba kee fakkataa argataa. Miidhuma irratti lubii Dr. Magarsaan dhaloota kanaaf dhaamsi isin qabdan sakalee isaarraa ka'uudhaan dhaloonni kun immoo akkasitti deeme wangeelli kun akkasitti dhufee jira. Amma sadarkaa irra jirurraan gaamee jira. Kunoo wallaansoon jiran immoo wallaansoo gurguddaa hedduutu jiru. Fakkeenya isin ammanaaf kaastan dhiiraaf dhiiraa, durbaaf durbaa akkasumas wantoonni ciccimoon dargaggoota ammaa kana wallaansoo qabuu danda'an baay'een jiru. Isa kana irratti dhaamsa maalii qabdu laata? Haa ta'u gaariidha kunis gaaffii gaariidha. Wanta kunoo jedhanii kunoon jedhini nafanii jedha Oromoon.
amma biyya Ameerikaa biyya Awurooppaa dubbanna waa'ee dogoggora fuudhaa ilaalchise. Bifa mul'isin malee agarsiisin malee biyya keenya keessas rakkinni adda addaa akka jirutu dubbatama. Laf jala of tarii gaaf tokko maaltu beeka akkuma biyya Ameerikaa kana salfii ba'anii mabtii keenya eegaa kunoo mabtiin keenyaan eegameedhaan al tokko yeroo pirezidaanti Obaamaan fuudhi kuni dhiiraaf dhiiraa dubartii kuni mootummaan biyyaa firdi beetiin fudhateeraanis fudhadheera deemni ta'e ilil jedhanii salfii ba'anii wanni ta'an akka kana mataan mul'ifatin malee rakkinni biyya keenya keessas akka jiru hin dubbatama. Waaqayyoon waa oolchu. Ammayyummaan gaariidha. Intarneettiin kunis waan baay'ee miidhaa jira. Anillee intarneettii kana badaa intarestii isaas intinii ta'ee egaa dulluma ta'uu maala ta'uu hin beeku. Moobaayiliin si'anaa kuni intarneettiin garaagaraa kuni dargaggoota kan inni barsiisaa jiru kan inni agarsiisaa jiru kana jechuun dandeessu. Gara bowwaatti dhiibaa jira. Isa ilaalaa oolu. Amma karaa kanarraa yoo ilaaltame yoo uleerumaan rukutte kaan sin argan. Iji isaanii yeroo inni irratti intinii ta'an deemu. Maali kun? Takka warran beeku jedhana kiisii kaaddaa galaa laalaa manattiin jedha kaan. Garmalee oofaa jira ammayyummaan. Gaarii ta'etu jiru. Keessaatii qulqulleessanii kamtu gaariidha kamtu gaarii miti jireenya koof kan jedhan jira. Intarneettii kana duwwaa miti biyya keessaa immoo amala nama kan balleessani. Abaluun tokko nagadataa inni kaan miidhamaa jira. Baala adda addaa kuni dargaggoonni gara wangeelaa dhufaniyyuu kan itti miidhamanii hashiishii moo maal jedhu shiishaa moo maal jedhu waan akkasii kana kan xuuxanii mana bananii kan nagadatan horii itti argatu. Inni dhaqee wanni ta'u dargaggoonni ittiin badaa jiru. Achitti waan hin taane hojjetu amala suusii kan inni baree nama rukutuurraa nama ajjeesuurraan deebi'u waan tokko argineera. Jireenya isaa balleessuurraan deebi'u. Adaraa dhaloonni haaraan kanaan of balleessina. Fayyaa keessan eeggadhaa. Barumsa keessanitti jabaadhaa. Kan jedhu gorsuu barbaada. Kanatu gargaara. Isa gargaara. Maatii isaa boriftanii dhaabbataa isa gargaara. Maatii keessaa bahe abbaa fi haadhan gargaara. Biyyan gargaara. Kanaaf dhaloota haaraa waan baay'eetu miidhaa jira. Mee isa durii gaarii kan ta'es hayaannu haa eeggannu. Isa gaarii ta'ee bara kana keessa jiru immoo hammayyummaa fakkaatessa keessaati gaarii ta'ee haa fudhannu. Isan taaneen immoo haa morminu jedha. Kaataan taanetti iddoon taanetti yeroo isaanii kan dabarsine adaraa jechuun barbaada. Waaqayyo immoo hin gargaara dhaloota haaraa kana. Dhaloonni haaraan kun nuun bakka bu'u yoo ta'e bor waldaan maal taate. Dhaloonni haaraa waldaa kan baqanne waaqayyoon nan kadhadha. Waldaaf yeroo akka qabaatan waaqayyoon nan kadhadha. Maatiinis ijoollee isaanii gorsanii mana barumsaa sanbataatti haa ergatanii argaa jirra xurumatti geggeeffamaa jira. Kun akka eegamu waaqayyoon hin kadhanna. Waggaa 30-40 booddee 50 booddee wanta ta'u waaqayyootu beeka. Garuu waldaan dammaxxee dhaloota haaraa haa eedduun jedha. Hojjetaa kakuu haaraa, hojjetaa wangeela dhugaa, jabaaduu gatii jilbakee bakka argataa. Toleegaan kabajamuuf jaallatamoo daawwattoota keenya gaaffiif deebii luba Dooktar Magarsaa Guutaa waliin gochaa turre booddee hiriyoonni isaanii namoonni isaan hojii wangeelaa wajjin hojjechaa turan wajjiniin tajaajilaa turan waa'ee luba Dooktar Magarsaa Guutaa maal jedhu laata? Gaaffiif deebii yookaas dhaamsa isaanii booddee walitti deebinaa turtiin keessan qophii dirree wangeelaa waliin haa ta'u isiniin jedha. Hojjetaa kakuu haaraa, hojjetaa wangeela dhugaa, jabaaduu gatii jilbakee bakka argataa. Ani luba Dooktor Shifarraa Sadiin jedhama. Luba Dooktor Magarsaa wajjin sinodosii tokko turre. Sinodosii lixaa jedhama. Isaanii karaa kutaa hojii wangeelaa akkasumas immoo barreessaa sinodosii sanaa ta'anii hojjetaa turanii.
yeroo sana kaasee luba Dr. Magarsaa gaarii godheen beeka. Isaanii nama waaqayyooti. Dhugaadhumatti ogummaas qabu, beekumsas qabu. Hamma ammaatti karaa adda addaadhaa waldaa Makkana Yesuusii fi bu'aa guddaa buusaniiru jedheen ilaala. Ergumayyuu immoo sooroma ba'aniiti. Seminarii kana, seenaa seminarii kana caafaniiru. Isa kanas immoo eebbisaniiru. Isa kanaa fi baay'ee karaa adda addaadhaa bu'aa gaarii waldaa kana buusaniiru. Nus baay'ee isaan irraati numtu baraa jirra. Egaani dhugaadhumatti dhalooti haaraan dhalooti amma seenaa kuni isaan irraati barachuu qabu. Waldaa keessatti guddachuun, waldaa keessa jiraachuun inni kuni bu'aa gaariidha. Hawaasumtiyyuu taanaani irraa barachuu hin danda'a. Kanaaf lubi Magarsaanii dhugaadhumatti fakkeenya gaarii warra nuuf ta'anidha jedheen fudhadha. Dargaggoota kanaafis keessumaa dargaggoota akkaataa jireenyaa seera maatiin qabuun, seera waldaan qabduun jiraachuun inni kun baay'ee barbaachisaadha. Isa kana keessattis isaanii karaa waldaa furii keessattis qooda fudhataniiti yerootti nu barsiisu. Kanaaf barsiisa isaanii duwwaatu hin ta'in jireenya isaan jiraatan iyyuu immoo dhugaadhumatti dhaloota seenaatiif baay'ee gaariidha jedheen ilaala. Hojjetaa kakuu haaraa, hojjetaa wangeela dhugaa, jabaaduu gatii jilba kee fakkataa argataa. Amallee isaanii qabanii dhugaadhumatti dhugaa dubbachuudha, dhugaatti nama wajjin jiraachuudha, waan dubbatanii hoji'an agarsiisuudha. Waan ta'eef nuyi karaadhuma lafa amma jirru kanatti iyyuu walii wajjiniin tokkummaa qabna. Tokkummaan kun dhugaadhumatti kana keessatti baay'ee nu ijaaraa jiru. Kanaaf waan isaan jedhani dhugaadhumatti dhugaa waan ta'eef nu hundumti keenya fudhannee isaan iddoo kennineefi wajjin jiraataa jirra. Kanaaf namni dhugaadhumatti akka itti beeka isaaniini. Wanti isaan dubbatanis waan dhugaadha. Jireenya isaan dubbatanis immoo jireenya gaariidha. Kanaaf jireenya isaan jiraatanis dubbi isaan dubbatanis wal duukaa waan adeemuufi nama dhugaadhumatti moodelidha jennee nu ilaalluudha. Waldaa kanaafis saba keenyaafis dargaggoota yeroo si'anaatiif jedheen ilaala. Egaan Lubi Magarsaanii karaa dhugaadhumatti waa'ee seeraa baay'ee cimsu. Isa kana seera jiruun maatiin seera jiruun jiraachuu akka qabu. Amma nu egaan walitti dhufeenya qabnaa yookaan tokkummaa qabnaa namni tokkummaa kanaan iyyuu seeraan geggeeffamna. Seerri kun achi hidhattee kaannaan maaliif akkana ta'e jedhaniiti baay'ee irratti dubbatu. Isa kanaan dhugaadhumatti hin beekamu. Nama wajjin hin qaldanii jechuu miti. Nama wajjin qoosuun jira, nama wajjin taphachuun jira. Inni kunis gaariidha. Kanaaf dhugaadhumatti amala gaarii qabu. Kanaaf dubaratti baay'ee fudhatamuudha. Baay'ee itti gammanna. Hojjetaa kakuu haaraa, hojjetaa wangeela dhugaa, jabaaduu gatii jilba kee fakkataa argataa. Waldaadhaa wanti isaan bu'aa buusan waan baay'ee akka ta'e dhugaadhumatti agarreerra. Barsiisaanis fakkeenya gaarii ta'uudhaanis akkasumas immoo akkuma nama sila dubbadhee caaffata garaagaraa caafuunis dhugaadhumatti fakkeenya gaarii ta'aniiru. Bu'aa guddaas buusaniiru. Waa'ee saba Oromoo saba keenyaas immoo taanaan nama nuyi itti boonnudha. Nama seenaa saba keenyaas nama gaarii godhee beekuudha. Yeroo tokkos waamnee waa'ee kanaan haasofna. Kanaaf karaa kanas dhugaadhumatti nama nuyi yeroo kana keessa nama akkasii qabna jennuudha. Kanaaf karaa sanas baay'ee jireenya saba keenyaa, aadaa saba keenyaa, afaan saba keenyaa kana gaarii godhanii beeku.
kanaaf karaa akkasitti annee isaan waan tokko ta'uu gaafannee wanti nuyi irraa baru yoo jiraata. TV Mo'aa yeroo jalqabaadha dhugaadhumatti waa'ee wangeela bal'isuuti kan inni ittiin ka'e isa kanaafis dhugaadhumatti baay'ee gammanna. Hojjetaa kakuu haaraa hojjetaa wangeela dhugaa jabaaduu gatii jilba kee fakkataa argata. Amma immoo dhugaadhumatti namoota wangeela bu'aa buusaa jiranii kanas immoo seenaa isaanii hojii isaan hojjetanii waan isaan godhanii isa kanas immoo yommuu gaafatee akka namoonni baranii keessumaa immoo dhalooti si'anaa kana baranii gochuu isaatiifis immoo dhugaadhumatti baay'ee gammanna. Kanaafis dhugaadhumatti hin galateeffanna TV Mo'aadha. Kanaaf gara fuulduraatti kana caalaa itti fufaa jabaadha Waaqayyo sina jabeessu sina gargaaruun jedha. Hojjetaa kakuu haaraa hojjetaa wangeela dhugaa jabaaduu gatii jilba kee fakkataa argata. Ani Qeestaayee Abdiisaan jedhama. Luba Dr. Magarsaa Guutaa wajjin yeroo duraatiif kan wal argine Makaanii Yesuus seminaarii iddoo jedhamutti mana barumsa macaafa qulqulluu dhufne bara 1966tti waggaa lama waliin turre. Isaan waggaa lama nu dura turanii eegisaa waggaa lama baranii jedhaniitiin immoo dhufne 66tti mana barumsaa kana gallee waggaa lama walii wajjin turre. Yeroo kanatti achitti kan beeku baay'isa godhee kan hubadhu baay'ee barataa cimaa turani. Nama sammuu gaarii qabu, nama yaada gaarii qabu, yeroo baay'ee madarga keessa kan ba'anidha. Nama akkasii turani. Eegasii immoo jalqabne yeroo dheeraadhaa fi waggaa baay'ee walii wajjin turre. Gidduutti hojiidhaaf iddoo garaagaraa yoo dhaqan iyyuu lubi Magarsaanii nama Waaqayyoon sodaatudha. Nama sodaa Waaqayyoo garaa isaanii keessa buleen. Yommuun kana jedhu namni hundinuu kiristaanonni hundinuu Waaqayyoon hin sodaatu. Garuu lubi Magarsaan sodaa Waaqayyoo jireenya isaanii kan dhuunfate nama akkasiiti. Lubi Magarsaan nama kadhataati. Nama kadhata jaallatu. Mana waldaa keessatti obboloota gidduutti wanta akkasii kana namoota walitti qabuudhaan namoota jajjabaadhaa jechuudhaan ofii isaaniitti kadhachuudhaan namoonni akka kadhatan gochuudhaan nama kadhataati lubi Magarsaan. Hojjetaa kakuu haaraa hojjetaa wangeela dhugaa jabaaduu gatii jilba kee fakkataa argata. Lubi Magarsaan seenaa isaanii akkan beekutti iddoo baay'eedha hojjetaniiru. Mana Waaqayyoo keessatti nama hinaaffaa mana Waaqayyoo qabuudha. Ogummaa gaarii kan qabanidha. Beekumsa gaarii kan qabanidha. Naannoo Boojjii fa'itti dura buutuu dargaggootaa ta'anii hojjetaniiru. Itti gaafatamaa kutaa wangeelaa ta'anii hojjetaniiru. Eegasiiti immoo hojii wangeelaa kanarraan kan ka'e ari'atamni guddaan irra ga'ee dubbiin sobaa irratti dubbatame. Mana hidhaa keessatti illee waggaa baay'ee nama hidhameedha. Kanarraati maal hubanna lubi Magarsaan amantii isaaniitiif hamma du'aatti hamma hidhamanitti illee nama jireenya isaanii dabarsanii kennanidha. Kanaafi bara si'anaa kanatti kanarraati kan nuyi baruu dandeenyu jireenyi amantii gatii nama baasisa wanta ta'eefi dhugaadhumatti dhaloonni ammaa kun jireenya isaanii irraati amantii isaaniitiif jireenya amantii isaaniitiif gatii baasuun akka irra jiru kana irraa baruu dandeenya jedhee yaada. Hojjetaa kakuu haaraa hojjetaa wangeela dhugaa jabaaduu gatii jilba kee fakkataa argata. Kana duwwaa immoo utuu hin ta'in
nama bu'aa yeellaasisaa hin barbaannedha Lubii Magarsaan. Jireenya isaanii ani beeka. Yeroo baay'ee tajaajila namaadhaa kan balleessu, yeroo nama amantii namaadhaa kan miidhu, bu'aa yeellaasisaa karaa jallinaan kan argatan. Lubii Magarsaan garuu mana Waaqayyoo keessa hamma hojjetanitti amanamummaadhaan bu'aa hojjechuudhaan bu'aa yeellaasisaa irraa fagaatanii hamma guyyaa har'aatti nama hojjetaa jiranidha. Lubii Magarsaan dandeettii guddaa qabu. Dandeettii isaan qabanii keessaati tokko nama barsiisuu danda'udha. Hojii bulchiinsarra yeroo baay'ee turanii Lubii Magarsaan. Ani utuu akka garaa kootii fi Lubii Magarsaan utuu achirra hin turre ta'e baay'ee nan jaalladhan ture. Kun yaada kooti. Maaliif beektu? Lubii Magarsaan nama utuu barumsa isaanii jalqabaati jalqabanii amma yeroo dheeraadhaaf duukaa bu'aniiru otuu ta'e Lubii Magarsaan waldaa kiristaanaa keenyaa fi teolojiyaanii nama cima ammayyuu teolojiyaaniidha. Teolojii barsiisu dandeettii guddaa qabu ammayyuu dhugaadhumatti namni ittiin qixxaatu jira jedhee hin yaadu. Haa ta'uyyuu malee iskoolaarii guddaa nama ta'uu danda'udha. Utuu karaa bulchiinsa sanarra hin buune ta'e waldaa kiristaanaa keenya duwwaatiif utuu hin ta'in nama biyya lafaatii fi dhimma baasuudha Lubii Magarsaan. Hojjetaa kakuu haaraa, hojjetaa wangeela dhugaa, jabaadhuu gatii jilba kee fakkataa argataa. Lubii Magarsaan hojii yommuu hojjetan barsiisuus haa ta'u, lallabuus haa ta'u, yommuu hojii hojjetanii nama hojii qulqullinaaf gadi fageenyaan hojjechuu barbaadanidha. Fakkeenyaaf yoo dubbadhe lallaba xinnoo isheellee lallabuudhaaf yoo ka'an baay'ee irratti qorachuudhaan irratti qophaa'uudhaan nama akka ittiin qophaa'ee hojjetuudha malee calluma jedhanii dhaqanii nama dura dhaabatan. An kanarraati wanta guddaan bare. Maaliif namni barsiisu tokko, namni lallabu tokko waldaa kiristaanaa keessattis haa ta'u, iddoo kan biraattis haa ta'u, akka ta'utti qophaa'ee of qopheessee dhaqee yoo hojjete namaa fi bu'aa buusaa jechuudha. Kanaaf isaan yeroo hundumaadha nama gadi fageenyaan qoratanii ilaalanii qulqullina nama hojii hojjetudha jechuudha. Hojjetaa kakuu haaraa, hojjetaa wangeela dhugaa, jabaadhuu gatii jilba kee fakkataa argataa. Amala isaanii qaban keessaatti dhugumatti jaalala guddaa qabu. Walii wajjiniin bara dheeraa dabarsine hamma guyyaa har'aatti utuu waliin nuffin utuu wanta tokko walirratti hin dubbatin namoota adda nageenyeedha. Baay'ee jaalala guddaa nama qabanidha. Kanaaf jaalala isaaniitiin baay'ee nan jaalladha. Kiristaannis immoo kana ta'utu irra jira. Namni hojii wangeelaa barsiisu tokkos immoo jaalala isaatiin nama mo'achuutu irra jira wanta ta'eef jaalala namootaaf qabanii kanarraa isa kana baay'een guddaan irraa bare. Kana duwwaa immoo otoo hin ta'in nama yaaduudha. Lubii Magarsaan jireenya namaatiif, jireenya maatiitiif namoota yaadanidha. Kanarraa kan ka'e maatiillee walitti qabanii yeroo baay'ee gurmeessanii walii wajjiniin kadhannaa, walii wajjiniin jiraanya jedhanii jireenya akkasii nama qabanidha. Kana duwwaa immoo otoo hin ta'in Lubii Magarsaan namoota iddoo garaagaraati walitti qabuudhaan bal'inaan jechuudha. Waldaa kiristaanaa keessattis haa ta'u, karaa alattis haa ta'u, namootaa fi kadhata gochuu nama jaallatudha. Nama kadhataati jedhee jalqabarratti dubbadheera. Kuni baay'ee na gammachiisa. Konsernii guddaa namaaf qabu, yaada guddaa namaaf qabu. Har'a namni wal yaadachuun, wal gargaaruun, wal jajjabeessuun jireenya maatiitti, jireenya fuudhaaf heerumaatti wanta akkasii kanatti nama gargaaruudhaa fi nama hinaaffaa guddaa qabanidha Lubii Magarsaan. Hojjetaa kakuu haaraa, hojjetaa wangeela dhugaa, jabaadhuu gatii jilba kee fakkataa argataa.
Televezyiinii mo'aadhaa eeginni jalqabeeti jalqabama guyyaa har'aatti mana keenya keessatti yeroo hundumaadhaa ilaalla. Baay'ee guddaan gammadee baay'ee waaqayyoon galateeffadha waa'ee televezyiinii mo'aadhaa. Televezyiinii mo'aadhaa karaa jireenya hafuuraa duwwaa miti akka hubadhutti kananii waa'ee televezyiinii mo'aadhaa ilaalu. Aadaa sabaa kana aadaa saba keenyaa kanallee mul'isuudhaan agarsiisuudhaan wanta guddaa hojjetaa jira. Karaa hojii hafuuraas immoo wanta guddaa hojjetaa jira. Aadaa saba keenyaa guddisaa jira. Kanaaf televezyiiniin mo'aadhaa baay'ee na gammachiisa. Mana keenya keessatti iddoo guddaa qaba. Iddoo duraa irratti kaayyannee galgalaaf ganama televezyiinii mo'aa ilaalla. Namoonni immoo akkasuma televezyiinii mo'aa kana ilaaluudhaan dhugaadhumatti akka isaan itti gammadanii nan affeera. Hojjetaa kakuu haaraa, hojjetaa wangeela dhugaa, jabaadhuu gatii jilba kee fakkataa argataa. Tole kabajamuuf jaallatamoo daawwattoota keenya waa'ee luba Dooktar Magarsaa Guutaa hiriyoonni isaanii wanti isaan jedhan kana fakkaata. Isaaniin gibbii simineerii Makkaana Yesuus keessatti dhaqee argadhee yaada isaanii akka kanatti isiniin biraan ga'eera. Egaa qophii kanarraa wantoota gurguddaa hedduu akka argattan abdiif amantii guddaa qabaachaa qophii biraatiin torban walitti deebinaa hamma torbaniitti nagaatti isiniin jenna. Waaqayyo isin haa eebbisu. Hojjetaa kakuu haaraa, hojjetaa wangeela dhugaa, jabaadhuu gatii jilba kee fakkataa argataa. Hojjetaa kakuu haaraa, hojjetaa wangeela dhugaa, jabaadhuu gatii jilba kee fakkataa argataa. Hojjetaa kakuu haaraa, hojjetaa wangeela dhugaa, jabaadhuu gatii jilba kee fakkataa argataa.